Nagaan jira. Akka duraarraa jijjiiramni ni jira. Yoo ati koo gaafachuu barbaadde, waan sitti mul'isa. Haaraanis ta'uu hin dubbatanii, dura hin dubbatanii, ijallee addan baratanii, alhamdulillah, amma lakki jijjiiramni ni jira. Du'aayii bichaa godhaafi hundi keessanuu bakkuma jirtanii amantii qabdanii. Ka ganama suuraa si ergan bittee maamii waa lolin karaa. Mikaa'el asin jiru, Mikaa'el Boolee Mikaa'el malee. Supermarket jira bar. Amma mucaan yoo deemu rafuu jira, inni ka'ee yoo deemu achiin binnee itti kennina. Keessummaan biyyi si goota bannaani. Namni wajjin si deemu magaalaan qabnu. Ah, girgirri dhiisi, du'aayi naa godhaa inni uummataan. Wallahi bira magaalaan qabnu, ummanni wajjin si gore. Abdi Jabbaarni bira rafaa jira. Mana keessa rafaa jira. Miskiina bar, nuyi kun magaalaa guguddaa firan qabnu. Biyya alaatti firan qabnu. Kun akkatti rakkataadha. Aboo Rabbi jazaa kee adeemu naafiti yoo maal godhare? Maal sii godha? Homaa homaa miti, abshir. Rabbi isaanumaa fayyisu, inshaallah. Manni kiraa hin jiru toora san. Hin jiru manni kiraa, abboo. Silaa tara taraa rafanii bareeda mana kireessanii. Kilaasiin tokko hin jirtu. Amma inni yoo ka'ee deeme ofii galgalaan hin dhufa jedhe abbaan kee, yoo ishi jedhe galgala yookiin hin deeba, yoo inni amma bira dhaqe ol qayyaruu jechuu tara tara. Du'anii bar wallahi, hunda Finfinnee dhaqanii hin rafne wallahi, dhumti jarattii rafne. Oo, du'anii jetta walla barka dhibamu caala barka asta akkamutu irra miidhama. Wallaan ofii kiyya arge. Lammiin isaa suni ciisu jira, waanuma fedhes ta'u beettee. Warri bira taa'u kun kursii takkitti irra morma kee akkana Nama dhabee gandarra hin deemne jechuudha. Nama qabaatullee alhamdulillah jee nyaatee, dhabullee bishaan dhugee ol deebi'ee ciisuu jechuudha. Sittiin himaa. Si gartee ma? An nama akkasiiti. Wallahi an nama akkasiiti. An nama namaa mataa qaqqabatuu miti jechuudha. Nama jiruu tana gartee guyyaan dhaladheen du'ee beekuudhaan. Lubbuu tana Rabbiin na keessa uumeen na keessaa baasaan beekan. Silaa isin sodaadha. Amma kophaa dhalaa kophaan jiraa amma silaa akkana onnee qabadheen dubbadhu, garuu guyyaa dhalattee duuteen beekaa jechuudha lubbuun akkas. Isin dhiiraa amma silaa dhalaadha baran akkasittiin yaadaa jechuudha. Okay? Okay, my father. Ingiliffaan hanganaa dhufullee qacoloo xarra. Down down Afran Qallo, wallahi down down Afran Qallo. Down down Afran Qallo. Akid. Si galtee moo? Akkas. Eh. Oborraa Riyaad dhageeffadhu mee, oborraa Riyaad oborraa miti. Oborraa warra Riyaad oborraa miti. Gartee moo? Oborraa warra Riyaad oborraa miti. Ani oborraa bitta biyya jirtu hin beekan. Oborraa qaqqaalii, oborraa mangistii, oborraa gartee takkaa maqaa sii falmattu. Isin hasharoonni as keessaa oborraa bakka buutan hasharoota. Laaqaa, laaqota, laaqaa, laaqaa akka garan qabne qushaashochi. Ish. Muniraan isin dhiifti, Muniraan hudduu quba isin keessa. Hudduu teessan quba isin keessa Muniraan. Beekaatiin isin kabaje. Guyyaa Afran Qalloo akkas akkas na gootan niin beeka, beekaatiin isin kabaje bara. Uummata tambala. Muniraan nu keessa jirtu. Muniraan isin keessa jiraachuu baadu yoo isin maal isin maal maal naa gootan, maal naa gootan, dalagadheetiin bula. Isintu nyaachisee na baasaa. Algarmikum. Isin baasaa, isintu karaa kana fidee. Biyya mootummaa qaba bara. Rabbi hidhatti isin haa gooru isinii. Insha Allah. Rabbi hidhaa irraan baanee harshii miti Rabbi isin haa galchu isin. Harshii miti. Miskiin akka kiyyaa kana naanneessitanii eessaa milkooytan? Miskiin akka kiyyaa kana tateessee ilmaan guddifattu. Takkaa muxxee nuqqannii, takkaa re'ee nuqalii. Eessaan fida bakka? Lachuun qabu ani. Lachuun qabu wallaahi. የለኝም ሁለታችሁም የለኝም. Meeshaan iyya taanaan duruun makiinaa lama dhagaatti naqee duuche ani. Hin qabu ani. Wallaahi ni duudde. Hin qabu. Namni meeqaan na kadhatee na dhabeen. Duuddu. Makiinaa lamaan akkanatti naqee gabbaa warra kiyyaatiin naaf inni gargar baane fideetiin hashawwaa lamatti ukkaamse ani. Hin qabu meeshaa wallaahi. Haram na godhan qabu. Makiinaa iskurroo gaafa fideetiin itti naqee duute. Hin qabu, isaan si fide meeshaa isaan sin qabu. የለኝም ታዲያ የት አመጣለሁ? አይ wallahi silaa qabaadhe isin kanneen amma gaa tarii yoo isin narra horriftan shorxaa faa gafa gaftaan irraa banee shorxaa faa kan nuun ooluma, shorxaa faa akkatti kan nuun ooluma yoo gafa gaftaan keessaa guuran akkas እንደዚህ ነው nin cufe laal, silaa ammatu hundi natti hin dhuftu, silaa hin qanne jerjereetin cufe, anis dhagaatti guureetin daddafee firraa cufe meeshaa tana. Silaa mana akkanatti nan hiigitan, wallaa nan hiigitan, silaa nan hiigitan. Ammaan mala bakka arge, silaa isin kanneen akka nan hiigitan. Jarjareetiin dhagaa fi biyyeetti naqe as qorrataa makiinaa guutee. Sammaachuu? Akkasii jechuudha. Muniiraa, Muniiraa maaree ajaja keenyatti hin bultu. Ajaja keessan jala maaliin godha bo'an? Ummata naan bulchuu danda'u na bulchaa. Ummata na qaree itti walii hiikuu danda'u adda hiikuu danda'u. Maal lamaa gootanii beektan isin? Maal lamaa gootanii beektan isin? Ifi ful butu isin maal gootan maal naa gootan? Ayyoon du'e biyya tana keessatti amma yoon du'e fedhu taljiin ta'a fedhu fedhu qabriin ta'a takka duunaa fedhu laganna darban takka takka fedhu na guban akka hindi sanitti san akka fedhan mootummaa tanaan na godha yoon asit du'e. Maali isin? Awwaalchi maali awwaalchi? Du'u nan awwaalinaa? Eenyu haakima geessitan? Ruduwaan kopha deemee mana haakimaa dhaqee bara. Kasit du'e isin wajjin du'aa jiruu qabu. Ruduun ruduudhaa rabbi mataa godhuufi. Deemee mata nama haakima jala seen dhabee sit du'e bara ruduwaan. Kan isin wajjin keessa arboshinii isaa dhaabbachuu ture san. Ajaa teessan. Miila isaatiin deemee mana haakimaa dhaqee du'e. Haakima na geessi Abdurmaan dheere du'uttiin jira osoo sin jiru jala dhaquu diddaaba. Kophaa du'e bara ruduun kasii wajjin keessa dhaabbachuu ture san ruduudhaa. Ni beektaa mi oborraa ilmaa deera keetii dhiire ni an dhalaa dhaban. An dhala an biyya tana keessa yoon du'es shanyii jettee shanyii ilmaan kiyyaa san gartee alaan turus akka tokko tokko yoo gartee jaartii teenya haadha ilmaan keenyaa jennii gaa maa idiri mumkin isaan faa ni abdadda wallahi ni abdadda gartee isaan faa mumkin ni abdadda qaanyiidha jaartii teenyaa jennii faa gartee yoo isaan haadha ilmaan keenyaati ilmaan keenya nu dhalte yoo jaan gartee maa isaan faa xiqqoo ni abdadda amma isinirra wallahi ala faa ni abdadda amma maaliif ilmaan isaaniitiin guddisu jira gaa isin ammoo ummata ruduun biraa miila isaatiin deemee mana haakimaa keessa du'ee ajaa teessan. Ajaa teessan mucaan akkasii isin hojii dhaabbachuu ture san. Ajaa teessan isin wajji dhaabbachuu ture san du'aa isaa guyyaa afuritti agartan isin. Eegana osoo nan jiruu maa naan godhin, osoo nan jiruu na dhukkubsachine haakima nan geesse, eegaa nan du'e na awwaaluun minno lamindin ነው ነው. Namni ogummaa nan fayyaa qabu waan godhu kan namni kiyya ogummaa nan rakkadhe na gargaaru kan namni kiyya. Eegaa nan du'e fedhu namni na haa gubu, fedhu baharan na haa darban, fedhan na haa saqqalan, fedhan akka fedhan na haa godhani. Eegaan du'e du'eetiin je'ama du'e ol deebiitiin sin laalaa. Isin shoomoo isin na affeeltan, ruuzee isin na istaraan nyaattan, deebiis isin arkaan isin arkaa waa nama awwaalu dongoraa fudhatanii takka geessan nan awwaalinaan. Aan asii yoon du'e nan awwaalina, fedhan ana gubanii, fedhan baharan na haa darbanii, fedhan akka hinditti ana gubanii daaraa tiyya bishaan na facaasanii akkasi. Gaafaan dhukkubsadhe ruduwaanuu miila isaatiin haakima dhaqe gangaladheetiin gabbayee as duratti Oromoo bal'oo qaban. Oromoo bahaa lixaatiin qaban. Oromoo Riyaadiin alatti baay'een qaban. Suudi Arabiyaa achitti baay'een qaban. Yoo jedhan qarshii takka takkatti waliin geessu. Nama guyyaa tokko doolaara 2000 3000 naa kannuu qaban. Na haa jiraatanii. Obboleeyyan karabbii aanaa jiraatanii. Wallaahi hanga takka fuula keessan hin dhaabbadhu. Guyyaa takka daqiiqaa takkaaf. Bagaan baradhe ilmaan Oromoodha. Isin maayyibii warra isin malee hin beekne. Yoo ati rakkatte si biran dhaabbannu gurubbee keessaa baabaata. Yoo ati rakkatte si biran dhaabbannu maqaa hin mazaggabi. Yoo ati rakkatte si biran dhaabbannu kuma kafale. Yoo ati si biran dhaabbannu qabnu gumaa kafale. Yoo ati rakkatte si biran dhaabbannu gurubbii koottu. Yoo si rakkatte walgahii qabna. Kottu istaraa kireessi. Maayyibochi nama akkasiitti dubaan nama akka keessanii kana akka re'eetti walii gatoo. Gadda waree eenyu beeka? Gadda waree an nama harkisee gadda wareetti isin hidhee achirraa ganama isin bobbaasuu danda'udha. Akkam akkasitti ta'u isin baasa akkasii jechuudha. Itti fufti. Qabsoon itti fufti. Qabsaa waan ni kufaa, qabsoon itti fufaa akkasii jechuudha. Nama akkasiiti. Kottu muna isiin naqaati. Kottu lubbu. Munaa tanaan naqadhamee kaa. Gude. Oi gude. Waa si bira hin jiru ka bishaan illee afaanitti sin qabne. Maal ijoolleen dhumtuu san ijoollee saniin adabuu fadaa uummata si bira jirtu sanii. Eh? Dhaggeeffadhaa. Yaa ayyoo. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device. Disconnected successfully. Dhaggeeffadhaa. Hey, Dhaggeeffadhaa dhaggeeffadhaa. Halaalaan jirru bara Muniira. Riyaa jirra, abbi riyaa jirra. Dhaggeeffadhaa. Halaalaan jirru bara ta'uu ta'an bara. Kottaa kunu dhaggeeffadhaa kunu. Halaalaan jirru. Riyaa jirru. Riyaa jirta siin beeka. Kottu Akka riyaa jirru jee. kottu amma. Akka si qabanii jee. Garuu sigara isaa baatee jirti. Wanti sabaan illee sigara deemu kan jedhanis beeku. Annamas kan beeku tokko garuu nama na tokko. Dhaggeeffadhaa. Dhaggeessanii ma? Muniira adiisi cufimee ammoo booda keessaan dhaggeeffanna. Akkuma deere feetee riyaa jiraadhaa. Laal feetee riyaa jiraadhaa. Feetee shiggaala gubbaa kana jalaa kana jiraadhaa. Dhageessee maal ta'an? Ani Muniiraa bara. Ani Muniiraa. Biyya tana isin hin bulchitanii bara. Biyya tana isin hin bulchitan. Mootummaa qabdi biitti. Jette lakko balte. Kottu kun osoo asii jiraatu feena. Kottu. Kottu. Wallaahi wa qussi Amma billaahi ayaati. Nabi kusallee yoo bishaan dhugumee amma ka amma hogguu takka. Laa ilaaha illallah ummee qofa jiranii roorrisu jiranii. Haybanna roorrisu jiranii qofa jirti jedhanii roorrisu jiranii bara. Wallaahi na roorrisu jira. Hangee oomishni nama yaa'u sabii biyya kophaa jira kophaa jiraachuu hin danda'u. Hin danda'u. Ni dandeessa mirga qabdi. Haa kophaa jiraachuu hin danda'u. Dhiira malee jiraachuu hin danda'u. Amma Hin danda'u. amma mee Nabi ammoo isaanii mirga guutuu qabdi. Mirga guutuu qabdi. Maal jechu? Dirqama kophaa jira. Dirqama keetu kophaa jira. Maal jechu? Jetti saddati jettee mi dhagaa baasriitii cufte moo. Foon nuu kan foon waan hin qabu qabu. Faana jechuuf. Hai guruppii kan isaan jira. Warri foon hin qabne keessaa bahaa jiran hin qabu hojjeen fuudhee keessaa na darbe. Utaalee miree keessaan. Utaalee bara keessaa na darbanii foon kan ijaan hin qabu qabu jeeni na darbanii ni keessaa. Eegaa na darbanii an deeme wallaahi hin dubbanne. Sagalee achi keessa waraabaniiti achi keessa sagalee namni isheen narra godhee jechuudha. Si galtee ma? Hai maal Amma jechuudha? dhiisi amma dhiisi amma dhiisi ilaal Oromoon isaan qofaa miti Oromoon biraatis ni jirti Oromoo bal'oo haalli bal'oo jiraati waan sirraa fedhan Ani ani bal'oo Oromoo tiyya guutuun hin jaaladha. Oromoo tiyya guutuun hin jaaladha. Oromoo tiyya guutuun na Oromooleen akkasii Oromoon jaalata. warra gartee amma warra gartee du'aa jiraa fi jira quba qabu jira. Warra kana hundatu na gargaaru jiru jira. Gartee amma Amma akkas. geela isaa takkas ni aaran isaa takkas ni araaramaniiti amma bishaan dhugumee bishaan qabbanaa waa dhugumee hogguu takka wallaahi anuu amma asitti hin dheeboodhe kan hin haasa'utti hin jirre si jalatti dheeboodhe osumaan si eeguu laagaan na goggoyte akkaan waan ani haasa'u jiru takkatti shayxaan ofirraa na aari yeroo takkas namni ni aara yeroo takkas aara buufata gahe amma dhaabe kana amma booda dhaabe shayxaan ofirraa na aari amma. Isinirraa sadiisi waan siin jiru obboleessa keetii waan fedhe haa jiru waan inni jees booda dhageeffannaa qofa dhageeffata. Garuu Abdurrahman dheere ni turte. Ni turte. Ni turte. Kootu anaatti dhiibe ni turte koo. Maal jette kootu amma kootu. Miira. Yoo ati hin dhufne ati dhiiraa miti. Abdurrahman dheere yoo ati amma hulaati gara hin dhufne ati dhiiraa miti. Wallaahi ati dhiiraa miti. Amma si eega kun. Ati jirtaa miti. Ati yoo amma hin dhufne ati dhiiraa miti. Anta muu rijjaal. لو ما تجي أنا. Laataadha akkasii bira dhufu Yoo amma nama hin dhufne. nama. Abdurrahman dheere ati dhiiratti hin beeku. Warra godhu ati amma hin dhufne nama jiran. Si galtee amma dhiira taanaan amma koo. Amma kootu. Naaf si irratti jalaan laalla. Kootu amma. Kootu. An namatti sodaachiftuu miti bara. Namatti as faraarratu miti bara. Muniiraa ta'uu jira beeku kana. Si galtee amma kootu amma. Laayifii tanaaf hin cufuu irrumaan oolee irra bulaa kootu. Akkas. Muniira wal haa kabajnu haa obboleettii tiyya. Muniira amma aarte aara buufattee waan feete saasoyteemi amma shayxaan ofirraa naari haa gahe hoggu takka. Nageessi gabbuu deemi muna. Mana kana cufi Muniira yoo nama dhageesse. Muniira mana cufi. Keessaa sii dawwallaati mana cufi. Kootu amma Abdurrahman dheere siin eegaa jiran. Koo siin eegu jira. Amma kottu siin eegu jira, okay? Qophaa'eetiin si eegu jira. Okay? Ati dhiiraa mi an dhalaadha? Kottu. Kottu jaa isaa kottu. Kottu. Nama na bira.